Ati wanni gurmuurra ka'attee ba'attee isaan hajjii goosifteef irratti himachuudhaaf, isaan ummaan tee wanni uka si kaayattee si guddiftee bakka dardarummaatiin si geessitee takkaas irratti guyyaa tokko hajjii isaaniin gooteeti uka kaayattee hajjii goosiftee, barummaatiyyaan hajjii goosise, akkattiin uka kaayadhee haakima geesse, akkattiin hanga isiin dhukkubu qaaxiraa jala bulee jettee gaafa si dhukkubu, gaafa isii irratti haqqisaa bultu, gaafa ati iyyaa bultu, bar abaluu kiyya kun gaafa xiqqaa akkan natti iyyeet halkan guutuu uka kaayadhee buleeni jettee takkaas irratti ni manne jetteetu je'een. Nama tokko haadha abbaa isaatti mataa jajjabaata. Gaafa kaan haadha abbaa isaa kaddamee dadhabeet jaarsi bira dulloomnaan fuudhee uka kaayyatee gaara keessa geesse. Niin awwaala je'ee osoo deemuunu dadhabee, jaarsi na dararee du'uu didee ajjeesuun qaba jee gaara walakkaa kana, yaalma kiyya eessan naan deemta jeen. Abbii si kaddamee si gammachiisuu dadhabee anuma dararta, firraa siin awwaalaa jeen, du'uu diddee gaara walakkaa geessee. Yaalma kiyya, eega akkana taate, eega na ajjeesuudhaa deemte, asitti miti, xiqqochina siisi, bakka muka saniitti ichina siisi, ichuman ajjeesii jeeni. Kana yaa abbaa kiyya, duraanuu si jibbeetiin si kaddamuu jibbee si ajjeesuudhaaf deema, asis ijjeesus ichis ijjeesus tokkuma. An uka kaadhee siin deddeemaa oluu dadhabe, gufuu sii cabsee halkan qaaxiraa si bira buluu dadhabe, siin qooma firra kiyya, lakkii, bakka muka sanii na geessi jeen. Maaliifin si geessa jennaan, bar anis gaafa dur akkuma ati arra na goote kana abbaa kiyya fuudheetiin kaddamee dadhabee bakka muka saniitti awwaale. Edaa wahuma dalaganiin namaaf galata gala, firraa bakkumaanan abbaatti jeese san geessii na ajjeesi jee. أخي الحبيب، إن والديك هما سبب وجودك. Yaadadhu kaa, ati haadha abbaan kee sababaa argamaa warri siite haadha abbaa kee kana. وأرحم الناس بك, dachii tana keessaa namni kaan rahmata sii godhu haadha abbaa keeti. وأقرب الناس إليك, namni sitti aanu haadha abbaa keeti. Obboleessa kiyya ka islaamaa, yashuq yeroo hundaa'u gammachuu teetii fi gammadan, yaada keetiitu isaan yaachisa, rifaasuu teetii isaan rifachiisa. ويتعبان ليستريح, akka ati isa hafuura fudhattuuf, akka ati gammadduuf cinqamaa jiran. ويجوعان لتشبع, akka ati quuftee jiraattuuf haadha abbaan keessiif jecha beelawan. Ilmoon beela gammachuun jiraachuuf garaa fi hidhanii jiran. يعطيانك من غير من ولا أذى, qaalii kee godhanii sirratti ni manne. Angaafa ati xiqqaa akkanaan sii godhe jaanii qaalii kee osoo sirratti ni manne, osoo nama bira sin dhaadanne qaalii kee godhanii fadhii tee sii guutan. أما أنت, yoo ati haadha abbaa keetii qaalii goote, isaanirra lakkaawwatta. Gaafa akkanaa akkanaa isaanii jechaan jaartii tiyya tume, gaafa akkanaa akkanaa qaalii isaaniitiin godhe, gaafa akkanaa akkanaa isaanii jechaan ilma kiyya firraa fageesse jetteeti irratti himatta. أما أبويك, haadha abbaan kee lamaan gaafa xiqqeenyarraa eenyuuf jechaan akkana godhe jedhanii sirratti ni manne takkaa. Waan siif godhaa turan, waan itti si guddisan, ibidda gaafa ijoollummaa kee irraa si dhoorkan takkaa waa sirratti hin himanne. Ati immoo gaarii isaaniif goote isaan irratti himatta. Obboleessa kiyya ka islaamaa, حملتك أمك في بطنها 9 أشهر, haati tee baatii 9 guutuu garaadha si baatte. Obboleessa kiyya ka islaamaa, ولاقت الشدائد, cinqii jabduudha si jecha qunnamte gaafa gara si ba'attu kan eeggaa lafa si dhaltus. ثم صبرت على أذاك, cinqii ati isii goote san hunda irratti obsite, waan gaafa si deeysu taate san hunda sirratti obsite. ومرضتك, sirra dhukkubsatteet si qulqulleessuudhaaf jecha ammas ta'abamte gaafa ati xiqqaadha. وهكذا أبوك, abbaan keetillee akkasumas si jecha cinqame. فقد رباك, si guddisee kuulii si godhee nafaqaa tee sii kannee. وتعب في رعايتك صبيا, si ijoolleedha akka hiriyaa ilma namaa, ilmi kiyya akka ilmoo namaatti haanaa gammaduu je'eet kuulii si godhee si liqeeyfatee qabeenya isaa si jecha gurguree ati bakka namaatiin si ga'e. Gaafa duuba ati ilma harkatte, gaafa qabeenya san harkatte, qabeenya keessan isaanirraa boontaan. Haadha mana keetii malee, ilma kee malee, haadha abbaa kee wasanatti gooteet mana kee gibbii itti ijaarattee akka haadha abbaan kee mana kee hin seenne, akka mana jaartii teetii bareedaa haadha abbaan kee hin seenne, firraa seelana tokko mana haadha abbaa gootee mana jaartii teetii bareechitee keessa teessa obboleessa kiyya ka islaamaa. Dhageeffadhu. Faqad jaa'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Gurbaan tokko gara nabii rabbii dhufee faqaala man ahaqqu nnaasi bihusni saxaabatii. Yaa rasuula rabbii eenyuun shariikuu qaba namni akkaan shariiku eenyu je'eeni. Qaala ummuka. Namni ati shariikuu qabdu ummaateeti. Qaala summa man lammaffaa irratti ammaas eenyuun akkaan shariikuu qaba jennaan qaala ummuka haadha keeti shariikummaadhaaf haadha teeti jeen qaala summa man ammaas sadaffaatti deebi'ee eenyu namni niin shariikuu qabu akka shari'aan jettutti eenyu haa shariiku jeen Qaala abuuka abbaa keeti je'een muttafaqun alayhi. Sadarkaa shanaffaatti saa'imni ati hiccitiitti himattu kun sadarkaa shanaffaatti. Kan ati haadha abbaa guddaafaa dikeerraa gootee mariin tee hunditti ala taatu. Wajji jireenyi kee ala taatu. Jaalalti tee nama alaa taatu. Ka haadha abbaan dikee faashina darbame si bira ta'u sadarkaa shanaffaadhaa godhe warra ichi booda haadha tee sadarkaa sadi kanneef Abbaa kee sadarkaa afraffaa irratti tolotti oolu si ajaje. Iizan ra'aaka Allahu obboleessa kiyya ka Islaamaa. Mee baqadhu haadha abbaa kee kana mataa jabaachuu. Biman ya'muruka bi isyaanik. Nama haadha abbaan isaan kallafuu dhabuudhaan si ajaju kana. Isaan hin xiqqeessin nama siin ji'u kana xiqqeessuu irraa fagaadhu. وإن من الخطأ الذي يقع فيه بعض الشباب dogoggorri hedduun kan dargaggoon keenya keessatti argaman عن الغفلة عن غفلة عن الوالدين والانشغال بهما haadha abbaa fi amata keessaa yeroo takka yaadachuu yookaan torbee keessaa yeroo takka yaadachuu kana duuba bida'awaa xalabil ilmi Garii niin baradha je'ee biraa fagaata. Garii niin dalaga je'ee biraa fagaata. Garii jihaadaan godha je'ee da'awaan godha je'ee biraa fagaata. Waazaa min taqdiimil mus'abi alal waajibi. Ikki jetta shari'aan Islaamaa numaa ilmii Qur'aanaa haffazuudhaaf haadhaa abbaa biraa fagaachuunu sunnaadha osoo isaan nama hin qabne jetti ummatal Islaam. Ati duniyaadhaaf isaan irraa fagaachuun Jireenya kee tolfachuudhaaf isaan biraa fagaattee isaan dheeboysuun ka isaan akka itti jiran quba hin qabne kuni amrii dogoggoraati jetti. Qaala Hishaam ibnu Hisaamin. Hishaam ilma Hisaam jaanii akkana jee qultu lilhasanii. Hasan nama jaaniin inni je inni atacallamu alqur'aana wa inna ummii tantazirunii bilcishaa'i. Ani qur'aanaan qaraa jeetiin ummaa tiyyaa biraa deema. Ummaan tiyya hiraataaf manan nan eeydi. Isiin gara beeloyteet ilmi kiyya hanga dhufuu nyaadhu jettee na eeydi. Ani ammoo Qur'aanaafiin biraa deemaa akkamiin tahaa jeeni. Yoggaa kana ta'ashaa al-ishaa'a ma'a ummika. Aboo haadha teetii wajjiin hiraata nyaadhu. Eegas booda Qur'aana qara'i bakka isiin sirraa jaalattuun san guuti. Eegas Qur'aana qara'i je'eeni obboleessa kiyya ka Islaamaa. Cibaadallaahi inna uquuqal waalideyni. Gabroottan Rabbii haadhaa abban mataa jabaachuun min akbari dhunuubi. Irra gurguddaa diliidhaati. Dilii gurguddoo azaaba nama nayxurraa haadhaa abbaa fi mataa jabaachuudha. Kamaa qaala alayhi salaatu wassalaam akka nabiyyallaa Muhammad juutti alkabaa'iru al-ishraaku billaah diliin gurguddoon tokkoffaan al-ishraaku billaahi rabbii wajjiin waan biraa yaammachuudha. Wa uquuqul waalidayni haadha abbaa fi itti mataa jabaachuu. Wa qatlun nafsi lubbuu ajjeesuudha lubbuu rabbiin ajjeesuu sii haraam godhe ajjeesuudha. Wal yamiinul ghamuus kakuu nama limsiiftuu taate jee rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Saniif alaa man ibtuliya bizaalik Yaa nama haadha abbaa fi mataa jabaachuudhaan mokkorame. Yaa nama haadha abbaa isaatiin nama arrabsu. Yaa nama kalimaa hamtuu haadha abbaa isaatiin ju. Baadir ila tawbati nasuuha. Gama tawbaa qulqulluudhaa daddafi. Qabla an yandama osoo hin sheenayne duratti. Hiina laa yanfa'u nadam. Yeroo sheenaan namatti naman fayyadne dhufuudhaan duratti. Haadha abbaa keetin mataa jabaachuu keetirraa akkaan tawbadhu. Fattaqullaaha ibaadallaah. Gabroota Rabbii, Rabbi sodaadhaa. Walaa tufrixuu fi haazal baabil caziim. Haadha abbat tola ooluu kana keessatti hin telisoominaa. Hiya min abwaabil khayri wal janna. Haadha abbaa fi tola ooluun hulaalee milkiidhaat, hulaa jannataas siif ta'a. Walaa tastaksiruu maa bazaltuu liwaalidaykum min khidmati wa ri'aayati walaa tamunnuu alayhimaa. Waan Rabbiin isaan irratti tola oolaa jiru haqa haadha abbaa balleessuudhaan, irratti himachuudhaan hin balleessinaa, obboleeyyan islaamaa. Minannaasi man ya'atii liwaalidayhi. Garii namaa jira, nama haadha abbaa isaatti dhufee kaadima sarraatanyaa bira kaa'ee, namaan bira godhee, bar waa takka natti hin haajamanii je'ee, khidmaa yookaan kuulii amataa bira kaa'uudhaan kan isaan lamaan dhaqee laalle haadha abbaarraa fagaatu jira. Laa, waa akkasii miti, kuni dogoggora. Haadha abbaan waa ati isaanii godhuudhaa miti kasirraa barbaadan. Jaalalatee qalbiin teetii fi tasaanii yeroo hunda walitti hidhaa ta'uudha. Iccitii tee, yaada kee kan ati irra jirtu isaan sirraa beekuudha. Haajaa tee tan ati itti jirtu, qalbiin tee, hamileen tee kara jirtu isaan sirraa beekuudha barbaadan. Isaan sirraa jaalachuudhaaf. Na'am mayya. Wamahmaa balaga haadha khaadim. Haa namni ati bira keeyte kun haa fedhii isaaniifillee qaceelloo guutuufilleedha. Lan yakuuna misla alwaladi. Akka ilmi haadha abbaadhaaf ta'u san waa ta'uuf hin danda'an. Yakfi alwaalida amma umman wa aban ya'nasu bimujarradi ru'yati ibni. Bara haadha abbaan nyaatanii dhuganii gammadanii buluudhaa miti kan ilmoo irraa gammadan. Sireerra ol keeysee gaarigaarra sagaraa geessitee deebisuudhaa miti. Wanni isaan itti gammadan ilma isaanii bifa bareedduu irratti arkuudha. Qalbii isaa bareedduu arkuudhaatu isaan boharsa. Gammachuu ilmaa isaaniitu isaan gammachiisa. Wayaxma'inna ilayhi aksaru min ghayri. Namni biraa hedduun bira jiraachuurra ilmoon isaanii fuuldura isaanii jiraachuu isaan gammachiisa. Ummata islaam, birruu bi aabaa'ikum taburru bikum awlaadukum. Haadha abbaa keessanitti tola oolaa, ilmaan keessanii toltuu isinit dalaga. Waa yoo ilmaan kee toltuu sit dalaguu barbaadde, haadha abbaa kee qalbii isaanii gammachiisi. Ummata islaam, warra haadha abbaa fi tola oolee Rabbiin isaanirraa jaalatu Rabbiin waa taasisu. Aquulu qawli haadhaa wa astaghfirullaha lii wa lakum min kulli dhanbin innahu huwa al-ghafuuru rahiim. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فبر الوالدين لا ينقطع بموتهما. Dhageeffadhu mee, haadha abbaa keetitti tola ooluun bar du'a isaan lamaaniitiin waa sirraan cittuu. Walillaahi alhamdu, bal huwa muttasilun ba'da almawti. Eega isaan du'anilleedha haadha abbaa fi tola ooluun walumatti aana. Wazaalika biddu'aa'i lahumaa. Eega isaan duniyaa irraa deemanillee haadha abbaa fi Rabbi kadhachuudhaafin, wasadaqati anhumaa, isaan irraa sadaqachuudhaan, wasilati rahimihimaa, rahima haadha abbaa keetii san maxxanfachuudhaan, waliisaani ilaa sadiiqihimaa, hiriyaa haadha abbaa keetii ka gaafa dursan isaanitti toltuu dalaguudhaan haadha abbaatti akka waan tola ooltee ja'amta. Obboleessa kiyya ka islaamaa, faqad akhraja al-imaamu Ahmad min hadiisi Maalik ibn Rubayya ربيعة الأسلمي قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال، قاف تكو قربان تكو قمر النبي ربي الدفيت، قال: جاء يا رسول الله، هل بقي علي من بر أبوي شيء بعد موتهما؟ سهد أبا خيرا نمني إيقاد أبا خياتي نمنين تلتي أولو ناففه eega haadha abbaan kiyya du'anii booda je'eeni duuba rasuula Rabbiitiin. Qaala: na'am, ee siif hafee jiraa je'een. Khisaalu arba'in, waa afurii sii hafe je'een. Assalaatu alayhimaa, eega isaan du'an isaaniif du'aayii godhuudha. Walistighfaari lahumaa, araarama isaaniif kadhachu. Wa infaazi ahdihimaa, baallama haadha abbaa guutuudha. Waan isaan gaafa duran ni goona ja'an san guuttee argamuudha eega isaan duraa du'an. Wa ikraami sadiiqihimaa, hiriyaa haadha abbaa keetii kabajuudha. Haadha abbaa kee eega du'aniis hiriyaa isaanii nama isaan gaafa jiran wajji deeman kabajuudha je'eeni nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Wasilatu rahimi allatii laa rahima laka illaa min qibalihima, rahima silaa gama haadha abbaa keetiitiin malee siif hin jirre eega isaan duniyaa irraa deeman jabeeyfachuudha. Fahaadha alladhii baqiya alayka, wanni sirratti hafe kanaas si hafe, ha eega haadha abbat tola oolte, eega isaan si biraa deemani waa hanga kanaas si hafe je'een. Ummata islaam, hadiisa ibnu Umar keessatti, yoggaa khutba jirru hin dubbatinaa, sawaaba khutbaa isin duraa bada waan ta'eef. Gaaf tokko gurbaan laqiyahu rajulun Abdallah ilma Umar ka'ee, gurbaan tokko isa afaan dhufe, Abdallah Umar ibnu Khaxxaab afaan bixariiqi Makkata, karaa Makkat deemanitti. Fasallama alayhi Abdullaahi, ka'eeti Abdallah irra salaammate. وحمله على حمار، harree horee deema Abdallah ibn Umar, namticha kana fuudhee harree irra kaayee. Kaana yarkabu, harree duraan koree deemu duraa bu'ee isa qorsiise. Wa'axaahu amaamahu, imaamaa maratee deemuus firraa fuudheeti kanneef. Qaala ibnu Diinaarin, ibnu Diinaar akkana je'e: faqulnaa lahu aslahaka Allah, yaa Abdallah Umar, Rabbi haala kee si haa tolchu. Innahumul a'raab, ummanni kun bar warra baadiyyaadhaati. Wa innahum yardawna al-yasiira, imaamaa san yoo kanniteefis numa gammadani, maalirraa harree deemtuun duraa buutee kannitaafii ja'aniin. Faqaala Abdallah, Abdallah ilma Umar deebisaan isaa akkana jetteen, mee dhagayi kunoo hayyuu ilma hayyuudha: inna abaa haazaa kaana waddan li Umar ibn Khaxxaab, bar abbaan gurbaa kanaa hiriyaa Umar ilma Khaxxaabii jee wanniin kanneef. Wa innii sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam, ani ergamaa Rabbiin hin dhagee, yaquulu isaaju: inna abarra albirri silatu rajuli ahla wudda abiihi, inna abarra albirri, irra khayriin toltuudha namni hiriyaa abbaa fi kabajuudha yookaan tolotti ooluudha Rasuulli Rabbii jee. Saniifiin abbaan gurbaa kanaa hiriyaa Umar ibn Khaxxaabi. Abbaa gurbaa yaadannaaniin anis Umar ibn Khaxxaab yaadadhee isa kanaa kanne je'een. Hiriyaa abbaa isaatii miti, hiriyaa ilma hiriyaa isaatii duraa harree kanneef waan ba'atee deemuun. Ummata islaam, haadha abbaa fi tola ooluun waa jireenya isaan lamaanii qofaa miti. Hiriyaa isaanii kabajuun, hiriyaa ilmoo isaanii kabajuun kuni haadha abbaa keetitti tola ooltu si taasisa. Abii Hureyraa irraa odeessinee akkana jee Rasuulli Rabbii gaaf tokko: izaa maata al-insaanu, ilmi namaa yoggaa duniyaa irraa deeme, inqaxa'a amaluhu, dalagaan isaa duraa cittii jeen, illaa min salaasin, waa sadii malee. Duniyaa irraa deemnaan sadi namarraa citti: illaa min sadaqatin jaariya, yookaan nama sadaqaa jaariyaa takka sadaqate yoo taate malee, yookaan ooyruu takka waqqafee yoo duute hanga jiru namni yoo irraa nyaate malee, yookaan masgiida ijaartee masgiida san waqfiyaa yoo goote malee, yookaan kitaaba bituu jaariyaa jechuun waan akkanaa kanaati. Oo ilmi yantafa'u bihi, yookaan nama ilmii nama barsiisee ilmii san namni si booda irraa fayyadame malee, waa hundinuu namarraa citti je'een. Duniyaan ati isaa jecha shaakalamtu tun, oo waladin saalihin yadcuu laha, takka ilma gaarii dhaltee ilmi sun eegas booda yoo du'aayii sii kadhate malee, dalagaan ilmi namaa isiidhaa jecha haadha abbaa jibbu, haadha abbaa irraa muramu, tarabbii isaa dhabu hundi sirraa citti je'eeni Rasulli alayhi salaatu wassalaam. Akhrajahu Muslimun. ولعل اجتهادك في برهما بعد موتهما. Obboleessa kiyya ka islaamaa, mee yoo haadha abbaan si bira jiraachuu baatanis ati qaalii haadha abbaa keetii godhuu keessatti eega isaan si biraa deeman nama isaan fakkaatullee kabaji. Yaa nama haadha abbaa isaa jireenyaan mataa garagalchee osoo isaan sirraan jaalatin si biraa deeman, yaa nama haadha abbaa isaa aarsaa ture, wanni sii dhaamu haa hiriyaa haadha abbaa keetii jabeessi. La'alla Allaha yamhuu taqsiiraka fi haqqihimaa. Duraan isaan lamaan mataa itti jabaattee yoo isaan sirraa aaranii kutanis, sababaa isaan lama hiriyaa isaanii kabajuudhaatiin. Obboleessa haadha abbaa keetii kabajuudhaatiin Rabbiin dilii san sirraa haquun ni kajeelama. فعن أنس بن مالك رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد ليموت والديه أو أحدهما وإن لهما لعاق فلا يزال يدعو لهما ويستغفر لهما حتى يكتب عند الله بارا. Ilmi namaa je Innal gabrichi tokko haadha abbaan isaanii biraa du'an isaanin mataa jabaatu. Haadha abbaa aarsee biraa du'anii je. Duuba sababaa eegas booda du'aa ijjabaatee sheenewee tawbatee Rabbii isaa araarama kadhachuudhaatiin Rabbiin irraa haqee nama gaarii dalage keessatti isa katabuun ni kajeelamaaya. Ni kajeelamaa. Saniifuu garaa muratteen taa'inii haadha abbaa keetitti toltuu dalaguu keessatti akka gaarii jabaadhu, isaan lamaan maxxanfadhu. Du'aa'ii isaaniif godhuudhaan, rahima isaanii maxxanfachuudhaan, wa an yasduqa yatasaddaqa anhumaa, isaan lamaan irraa sadaqachuudhaan, wa yasila arhaamahumaa, rahima haadha abbaa keetiillee maxxanfachuudhaan, wa yukrima ashaabahumaa, shariika haadha abbaallee kabajuudhaan. Duuba haadha abbaa keenya tola ooluudhatti shari'aan islaamaa nu ajajje. Ummatal islaam, nama haadha abbaa fi tola oolee duniyaa tana keessa nagayaan dabru Rabbi nu haa taasisu. Kheyriin hundinuu haadha abbaa fi tola ooluu keessa jirti. Haadha abbaa fi gammachiisuu keessa jirti. Gammachuun teetilleen gammachuu haadha abbaa keessa jirti. Gaaf tokko namni dhufee Umar ibn Khaxxaab gaafate, yaa Umar ibn Khaxxaab, ani haadhaa abbaa kiyya gurmuurra kaayedheetiin hajjii goosise, sagalata isaan lamaaniif irraa galchee je'eeni. Yoggaa kana Umar ibn Khaxxaab, laa, hin galchine je'een. Ati wanni gurmuurra kaa'attee ba'attee isaan hajjii goosifteef irratti himachuudhaaf isaan ummaan tee wanni uko si kaayattee si guddiftee bakka dardarummaatiin si geessitee takkaa sirratti hin himanne jeen. Ati guyyaa tokko hajjii isaaniin gooteeti uka kaayattee hajjii goosiftee, barummaatiyyaan hajjii goosise, akkattiin uka kaayadhee haakima geesse, akkattiin hanga isiin dhukkubu qaaxiraa jala bulee jettee himatta. Ati gaafa si dhukkubu, gaafa isii irratti haqqisaa bultu, gaafa ati iyyaa bultu, bar abaluu kiyya kun gaafa xiqqaa akkan natti iyyeet halkan guutuu uko kaayadhee buleeni jettee takkaa sirratti hin himanne jettee je'een. Duuba ummatan islaam, saniif galanni haadha abbaa galchuu waan dandayamu yoo du'aa'ii godhuudhaaf Rabbiin warra ichi keessan nu katabe malee. Saniif haadha abbaa keenyatti warra tolu oolu Rabbi nu haa taasisu. Haqa haadha abbaa keenyaa Rabbi nurraa haa galchu. Saniif deeyniin tun akka nurraa galtu, haadha abbaa yoo nuuf galti yookaan nurra galti. Gaaf tokko ni dhageessan seenaa tana hedduu. Nama tokko haadha abbaa isaatti mataa jajjabaata. Gaafa kaan haadha abbaa isaa kaddamee dadhabeet jaarsi bira dulloomnaan fuudhee yookaan kaayyatee gaara keessa geesse. Niin awwaala jee osoo deemuunu dadhabee, jaarsi na dararee du'uu didee ajjeesuun qaba jee gaara walakkaa geesse. Yoggaa kana, yaalma kiyya, eessan naan deemta jeen. Abbii si kaddame si gammachiisuu dadhabee anuma dararta. Firraa siin awwaalaa jeen, du'uu diddee gaara walakkaa geessee jechu. Yoggaa kana, yaalma kiyya, eega akkana taate, eega na ajjeesuudhaa deemte, asitti miti, xiqqochina siisi, bakka muka saniitti ichina siisi, ichuman ajjeesii je'eeni abbaan isaa. Hoggaa kana, yaa abbaa kiyya, duraanuu si jibbeetiin si kaddamuu jibbee si ajjeesuudhaaf deema. Asis si jeesus ichis si jeesus tokkuma. An uka kaadhee siin deddeemaa oluu dadhabe, gufuu sii cabsee halkan qaaxiraa si bira buluu dadhabe, siin qooma firraa je'eeni. Yaalma kiyya, lakkii, bakka muka sanii na geessi je'een. Maaliifin si geessa jennaan, bar anis gaafa dur akkuma ati arra na goote kana abbaa kiyya fuudheetiin kaddamee dadhabee bakka muka saniitti awwaale. Edaa wahuma dalaganiin namaaf galata gala. Firraa bakkumaanan abbaatti jeese san geessii na ajjeesi je'een. Birrul waalideyni, ummatal islaam. Haadha abbaa fi tola ooluun deeyniidha. Wahuma ati haadha abbaa keetiin jette ilmi keessiin jechuudha jiraata. Wa kalimaa ati ilma haadha haatatii deebifte ilmoon teessii deebisuudha jiraat. Deeynii waan dalayde galfamtu malee duniyaarraa waan deemtu atiif. Saniif yaa obboleeyyan islaamaa, Akka toltuun nu dalagamtu haadha abbaa keenya toltuu haa dalaynu. Warra haadha abbaadha toltuu dalage keeysan nama Rabbiin katabe Rabbi nu haa taasisu. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa cadaaban naar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. فستذكرون ما أقول لكم، وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.